Makaafi yabgiisuuf naan jedhani gama tokkoon hojjetaa mootummaas akka dargaggeessa tokkotti qajeelfama mootummaa muummichi ministeera nyaataa fi dandeettii qabnoonni dhageessan hordofuudhaan kallattii mootummaan kaayee maal yoo goone yeroo tirfee keenya egaa biyya kanaas mataa keenyaas jijjiirri dandeenye kan nuti itti seene kanaaf ni dandeema yoo ni dandeema inni itti seene wanni hin dandeemne jiru dargaggeessa keenyaas hojii takka hojii tokko hin qabaasu hojii lamaa sadii sirriitti dalaguun waan dandeemuuf. Amantii itti seenaan kun ogaa akka agartan kanatti bu'aa kana akka dhufu agarree jira. Kanaaf jijjiiramni waan hin dhufneef hin qabu jechuudha. Jijjiiramaaf qophaa'uudha duraan dursee. Nageenya keenya waa hundaa keenya misoomaanis badhaadhina keenya dhugoomsuudhaaf dursee karaa xixiqqaan hojjechuu qabna akka biyyaa hojjenne jijjiirama kan fiduu dandeenye. Kanaaf dhaamsaan kabiraatti dargaggeessaa fi hundaaf dabarsuu barbaadu. Yeroo teenya bilaa shiqqisaas hin qabnu kan hojii mootummaa hojjetus kan hojii dhuunfaa hojjetus qixa sirriitti halkanii guyyaa hojjennee galma biyya teenyaa dhugoomsuudhaaf guddinaa fi wanni biyya teenyaa bira ga'uudhaaf jabaannee hojjechuu qabna jechuun qaba. Kanaaf dargaggoonni keenyas haa hojjennu qe'ee teenyattis maaliif laaskita keessa waan akka jettee keessa waan akka lama dhaabne ni dandeema barandaa keenyatti hojjechuu qabnaa jechuu fi dhaamsa qabaa fi jabaadhaa. Galatooma isinillee warri dhuftanii hin laattu jechuun barbaada. Abdiin biyyoon waan jennuun fayyadu. Ijjiirri namatti kennaan na Qopheessuudhaaf kan inni jiru.